Jalqaba irratti Ruutaa fi Abiraam baga gammaddan. Macaafni qulqulluuyyuu dhala godhachuun dargaggummaatti jedha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan sinii jechaa jechuudha. Girees faamilii kan shakkii hin qabneef sodaa hin qabne laphee dhiiteeffatanii warra dubbachuu beekan lolas waliin dha'uus araaras gammachuus gaddas warri beekan manii ittiin jechuudha. Haala ajaa'ibsiisaa fi dinqisiisaa yaadamni tokkodhaanii Ruutaa fi Abiraam sapiraayisii godhaniitoo argamanii jiran jechuudha. Jaalattoonni isaanii akkasumas illee kabajoonni isaanii baga gammaddan isinii jechuun jaaladha. Namni akka isaan gargar bahanii jaalatu tokkollee hin jiru jechuudha. Innaa Abiraam jedhee bilbila korra galu aniyyuu jechuudha. Ermeellaa sana faana dhufee yaadaan ture. Guyyaa viidiyoo wayii kan hin argee akka daa'ima xiqqoo konkolaataa irra teessee jechuudha. Inni immoo ishiin mindinnu maal jedhama sarbaa ishii lamaan gidduu dhaabbatee hin kolfatu ani isaan se'ee jechuudha. Garummannaan itti seenu'ee ilaalu jechuudha. Ciggiyyee dhugaan siniin jedhe dammasitu kolfitu abbaa ishii kan namatti toltu magammachiistu jechuudha. Haala kanaadhaan jechuudha. Indee akkuma gaazexaatti kana haasoftee dubbattu irraa kan mi'aawu dubbiin jechuudha. Qopheessituu sagantaa kanaa kan taate yookiin immoo maal jedhama egaa kan ishiin jettee guyyaa har'aa waan addaa tokko qabannee dhufneetoo jirraa kan jirru immoo buttaa jiraatii hin gallee hojjettullee dubbatteetoo jirti jechuudha. Viidiyoon kun xiqqoo kan tures ta'uu mala gaa'ii hanga yoonaa achi jiru jennee hin yaadnu. Isa kana tseggee immoo argeera guyyaa har'aa jechuudha. Viidiyoo daaniin egaa intala ishii tokkotti qalabatii godhate sana diraamaadha ta'ullee hin beeknu malee argineetoo jirra kanaaf jedheen jechuudha. Amma garuu waa'ee Abiraamii fi Ruutiyyee haasofna siniin jechuun jaaladha. Innaa isaanii gargar bahaniiru. Osoo gargar bahuu baatanii garuu baay'ee nutti tola ture. Garuu immoo gargar dhaabaaniyyuu malee wanti tokko isaan taasisu wayii gidduu isaaniitti uumameetu jira. Guyyaa har'aa garuu isa haasoo miti kan dhufne. Haa ta'uyyuu malee gammachuu isaanii barbaanna. Kana dura Ruutaan gammachiifnee turre. Simbirri dallaarraa sin argin jennee turre. Har'aa immoo guyyaa itti maal jedhama kennaa mucaa ilaallu sixootaa jedhan sana jechuudha. Isa itti ilaalludha. Kanaafiyyuu mee maaltu isaanitti dhagahama maal jedhu laata yoo jedhan dubbachaa turanii baay'een isaanii kan nama ajaa'ibu helma jechaa turan dhiiradha jechaa turan jechuudha. Anis as taa'ee osoo dhiira ta'ee roorroo irraa lolaa jechaaniin ture. Ani kana durayyuu jedheeniin ture. Viidiyoo koo keessatti dubbadheen ture. Ruutiyyeen garaa kee keessa jiru kun mucaan kun dhiira ta'uu qaba. Roorroo warra Abiraamii fidu kana sirraa lola jedheeni dubbadheen ture dura jechuudha. Dhiira ta'uu qaba jedhee jechuudha. Viidiyoo koo keessatti warra dhaggeeffattan jiraachuu maltu jechuudha. Garuu immoo ciggushaanii innaa Ruutiyyeen ilaalamaa turte wajjiniin deemaa waan turtee fi mucaan maal akka ta'e ni beekti jechuudha. Akkasumas immoo hordoftoonni illee jechuudha akka sixootaan ilaalamuu barbaada akka turanii koomentii irratti barreessanii akkasumas immoo kanis hordoftoota wajjin inaasofna itti xiggeen jechuudha. Isaan biraa kan uumame achitti immoo isaan walii galanii hundumti isaanii jechuudha yuutiibaroota kan ta'an buttaa jiraa keessatti kan argamanii achitti wal gahanii jechuudha. Wakkab godhanii itti arraagabanii ho'isaa turan jechuudha. Hundumti isaanii warri Ruutaan itti qabamtee jirtus warri Ruutaa itti qabamanii jiranis jedhama miti isaaniis jechuudha. Hundumti isaanii wal gahanii jechuudha. Haala ajaa'ibsiisaadhaani abbaa mucaa kan ta'e qabanii fidanii gaafa qabanii fidanii inna'ee siniin jechuun jaaladha. Dabqi keessa gadi yaa'e kaayii
akkamittiin kun ta'uu danda'a manaan koo gargar narraa baate jechuudha yaaddoodhaani. Inni Ruutaa edda yaaduu dhiisee bubbuleera tureera. Haa ta'uyyuu malee egaa yootuma kanaa jedhee jiruus immoo mee maal sitti fakkaata jennaani amma naa galeera jedhee jechuudha. Achi Ruutiyyeen ni dhufte jechuudha. Ruutiyyeen innaa dhuftutti jaqabanii fidanii ennaa gaayii sitti sanatti tokko sanii jedhanii naate siin kolfite jechuudha. Garuu asirratti baay'een ishee ajaa'ibsiifadhe jechuudha. Sababiin isaayyuu callifteetuma akka wanti tokko homaa hin taanetti gammachuu nama qabu fakkaatte jechuudha. Waan hundumayyuu dhiiste jechuudha. Kolfaa turte gammadaa turte jechuudha. Yeroo darbee gaayii lammata waliin argitan jedhee ture Abuush suni isaan immoo wal argan kinoo akkattiidhaanii ammallee dhugaa rabbii otoo gargar bahuudhuma baatanii dhugaa rabbiyaninna. Ani seexanuma waan ta'ee kan gidduu isaanii galee kanatu gaaffiidhaan ermeellumti sun maaluma akka ishiin baattee deemtu dhugaa rabbii gaaffiidhaanaafi egaa kan qabeedhatu sin dhabe ishiidha jechuudha. Deeggartootas qabdi kanuma itti utaalte ishiini. Sana booda maal sitti fakkaate maal jettee yaadda jennaan naa galee jira jettee jechuudha. Akkasumallee Abiraamillee sixootaa ilaaluuf jedhee jechuudha. Ishii maal jettameeyyii beektaa jennaan ani hin beeku. Yeroo duraa tokko qofa na wajjin deemte kanarraatiin kanaaf namoota biraa faana deemaa turte akkasumas immoo qubaashis deemaa turte hin beeku. Garuu immoo yaada sammuu koo keessatti kan yaadaa ture dhiira ta'a jedhe jechuudha. Abbaan jechuudha. Haati immoo fiinuu haadhaadha waan taateef hin beekti jechuudha. Sana booddee egaayii edda akkas ta'ee booddee nama nuu fanaddaasisu barbaannaa jedhanii jechuudha. Achi booda hin fanadda'e jechuudha. Finyaa gaafa fanaddaasisanii jedhanii mucaan dhiira ta'e jechuudha. Maal jetta yaada kee ibsadhu jedhaniin abbaadhaan. Abbaan immoo waan hin jedhu wallaale nannahee ka cinqallaatee balaayinoo jedhe jechuudha. Kamiyaasiboo balaayinoo jedhe. Kan yaadee hoolidha abjuu kootu naaf dhugoome mul'ata koodha jedhe. Achi booda bakka kaayii waan hundumayyuu dhiistuu jetteeni Tsibushaanii waan ta'aa jiru ni beenna wanta ta'e argineerra. Haa ta'u malee tokkodha isinii gidduu keessa waatu jira kennaa isiniif kennameera. Kennaa ajaa'ibaayyi isa sana muluu isaa dhiisaati yoo rabbi jedhe guyyaa tokko hin sirrata waan ta'eefi. Guyyaa har'aa mucaa keessaniidhaaf jettanii keekii kana hin kuttuu edda keekii kana kuttanii immoo wal gurshitu jette bakka wal gurshitu wal yaadduu waan hundumayyuu dhiistanii jetteen jechuudha. Qimamii wayii dhugaa tsiggeen uffoo qimamiidha abaddan Tsibushaasiif iyyuu ergaan qaba daaniin jechuudha. Si dhabee jiraachuu hin danda'u soba fakkeessa malee sin jedhanna. Akkuma xiyyattayyuu deebi'ee dhufa dhugaan sin jedheera. Viidiyoo ishii ilaalaan ture akkam akka isheen godhachaa turte jechuudha. Daaniin na jibbisiise dhugaa dubbachuuf irra dubbachuullee hin barbaanne jechuudha. Isa kanadhaan goobaziidha dhugaa dubbachuudhaa fi jajjabeessaanis ni jedha. Si faana cirradhaan jaarsaa si barbaannedhaan ishiidhaanis ni jechuun jaaladha. Daaniin kun bu'aa qaba. Dubartoota jala deemaa rakkoo qaba isiniin jechuun jaaladha. Inni jechuudha Ruutiyyee Faandishaa dhugaa dubbachuuf baay'ee si gammannee jirra. Sagaraa kee keessaa marka keetti si hammachiisu siin jenna. Warri qeddoo yuutii deeggartan immoo sabskiraayib godhaa na deeggaraanas.